Mucaan dhalatee ka'ee ji'a 8 booda maasiriitti mucaan dhallaan deemtee mucaa fidee dhuftaa. Achiin booda Okay, mucaa isa kanas kana asitti dahee ati kana maazariidhaan kennite ani immoo mucaachi dhaqee fide ishi kazaas ji'a lamas ta'u deemtee wanta jiru ittiin deekaatee mucaa araasinni ishee fayyattee ittiin deekaatee mucaa kanatti jiru fiddee dhuftee haala danda'ameen biyya barsiisuudhaaf isallee yaalla. Maasiriin dura turtee mucaa qabdee hin qabdii jechuudha. Akkasumas immoo yoo waaqayyo achi dhugee harkaan nu hammachiise jechuudha. achi amma mucaa kan koo kana daheen mucaan kan koo isa kana daheen asitti maazarii kennee achi ga'ee immoo mucaa achi jiru fidee dhufee tana wajjin jiraanna. Ashama akka fudhee akkam jirtan hordoftoota chaanala keenya kan taatan marti keessanuu nagaan rabbii lafaaf iddoo jirtanitti siifaa baay'atoo akkam jirtan akka isaa kan keessanii nuti nagaa guuturraa faa qabnaa nageenyi nuukee ture isin birallee jiraatu isin jechaate deebi'ee dhufeen jiraa isin jedhaa har'a waan tokko yaadee innis maalidha gama tokkoon piraankiidha gama biraatiin immoo garuu waa baay'ee irraa baratan jedhee yaadaa mee waan kana walumaan hordofnaa maal akka ta'e itti adeemnan isiniin jedhaa obboleewwan kiyya namni kamiyyuu akka ilaalcha keessanitti yaada itti kennuu dandeessanii akkasumas immoo ittillee bohaaruu dandeessanii isiniin jedhaa hanga viidiyoo kun sirreeffadhee walitti deebinutti turtii gaarii isiniin jedhaa nagaan naaf tura. Har'a waan ta'e isin mari'achuudhaaf dhufee kanaafan irra fiisiin jedhee amma sa'aatii kanaan si eegee akkuma guyyaa agartee bakka baay'een deemaa oolee ganama diida waliin dhaqasiin jedhee bakka inni garuu sitti hin himne kanaaf diida sana dhaqee xumuree dhufee waan asiin mari'adhu sana gahuudhaaf fedhii taatee jirta. Waan asiin mari'achuuf amma karaa kootiin xumuree amma mootuyyuu asiin mari'achuu barbaadee tana. Okay. Kanaafuu isa immoo siinan mari'adhaatee rakkoon qabu. Innaa irra deemee lafa fagoo lafa dheeraa deemaa oolee akkuma argaa jirtu kana paaspoortiin kun ispaardiidhaaf wantoota tokko tokko waan sirreeffadhu qaba sirreeffadhee dhufee na walumaa galatti haalli asiis baay'ee natti tolaa hin jiru. Na akkaan waraqaa naa hojjetameetu achi deemuu barbaade ture. Kanaafan deemee piroosesii akkas akkasiitiin intini jechuu barbaade garuu immoo irra caalatti wantini akkan achi deemu na taasise waa'ee haala siinatti tolu dhiisuu isaa bicha osoo hin taane intini maaliif achi dhimma wayii jira sammuu sitti himne kanaaf yeroo baay'ee immoo si dhoksee itti yaadee raamamuu sitti himuuf kanaafuu tokkoffaa deebi'ee deemuuf bakka dhufetti. Kanaafuu maarree kunoo iyyeessi taasaa ramite sirreeffadhee deebi'ee deemuuf anaan. Deemsi kee haa ta'u ishee kana maallee kan deemsa gadi rakkoo yoo hin qabu sa'aatii kana siibsiin jetta akka kanatti deemuudhaaf siidha. Rakkoon qabu niitii kan koo haasofsiiseera rakkoon qabu naan jette. Innaa deemuudhaaf erga kanatti deemuu kan fudhatu taate maal gochuudhaan immoo jireenya wata gabaa mana yaanta naan godhan. Yeroo jette. Bakka jireenya amma kana mamna deemsisa lafa amma kana maaf deemu. Kanaafuu sana sitti bebe amma ani asitti. Paaspoortii kan sirreessuu qabdu naannoo gaafattee immoo zimmittee akka barbaadde baatuma deemtee kan paaspoortii. Isa immoo na dhorki ta'een kaa. Ganama mana hojii naqaa deemtee maratti dhiisee deeme karaa wayiin deemaa naan jette eessa deemtee eessa galte jechuu waldaa deemte kanas sana waldaa deemte iddoo akkasii naqa garuu naan jenne karaan deemaa naan jette naan ishee dhiise inniyyuu dubbachuu dhiisuu kiyyatoo rakkoo qabaatti fakkaata eessa galte dubbachuu dhiisuu kiyyatoo rakkoo. Lakki amma jechuudhaan inni dubbattes garuu nuti jammarri namni wal amanamummaan hoo jiraate jireenya namaa keessatti amanamummaan hoo jiraate rakkoo hin qabu. Eessa deemtee eessa baatee eessa galtee si jammar warra naman taasisu. Inni nani si dhokseef immoo na ishee akka tanaan jenne waan an beekuuf na dhorkita jedhee waan hin yaaduuf. Si jammar si wanta danda'amu wanta jettu kun koo waan danda'amu. Sa'aatii kanatti ati anas ta'ee iyyuu hojii dhaqee deebi'u amma manatti deebi'uutti maal keessatti akkamitti tolta jedhee dandeeffata. Gaafa kanatti lafa karaa amma kana deemtee kaatee maal ta'uudhaaf akka biyya ormaatti.
Kanaafuu shi bakka irra caalatti nama dhaqee hojii hojjechuuf qofa keessi qofa dhiiteeti mitiiti. Naa waan achitti na cannaqeeru immoo sitti himashi. Maaltu jennee Innaa wanti irra caalatti akkanitti cannaqamee ittiin yennuun jechuudha maaliifi bakka namni gaafa biyyaa ba'u sichammar akka itti ba'u malee maaltu akka isa mudatu maal keessa akka galu jireenyi biyya ormaa maal akka ta'e wanni beekamaan hin jiru miti. Kanaafuu ani achitti rakkoon addaa gizee sana na mudatee ture. Kanaafuu achi naan immoo rakkoo san keessa galee inni manni of kataa ture. Kanaaf immoo rakkoon sun immoo tuyyuu yeroo baay'ee jireenya koo keessatti ani achirraa fagaadhee jiraachuu naaf hin mijaanne innis maalidhaa? Ani yeroo sanaa bakka haala hin taanenis ta'u mucaa daheen qaba. Mucaa lakkii qaba. Kanaaf mucaa saniif jecha dirqama deemuu qaba. Maarree mana laalsaree dubboo dhuga. Mucaan qaba bakka achi. Maarree ammarra si deebi'e mucaan achi qaba. Mucaa sana kanaafuu ani dirqama sitti natti ta'e tan dhiisee dhufe waan ta'eef isaan immootu mucaa si kenninuuti kootu achuma jiraadhu mucaa bukkeedha. Mucaadhaafis ati qorichaa naan jira. Ishi na gaafadhu. Mucaan iddii dhuftee iddii dingeessi deebitee achitti Lekki dura duraan ifatti waliin barini ture. Bakka ani immootu waggaa sanis maatii arguuf jecha dhufe malee tini natti toleeti miti. Natti tolee hin dhufne mucaan achi qaba. Ishi kan mucachi qabu maal gochuutti jireenya na jalqabsiisu. Kana kaa bakka namoota isa sanas immoo keessa galee. Maaf jireenya na jalqabsiisu jireenyatti maaf jireenya na jalqabsiisu. Mucachi kan qabu taate sa'aatii barbaadde deeftee baatee kan sa'aatii barbaadde immoo deebitu kan taate jireenyatti maaf jireenya na jalqabsiisu. Bakka namni dogoggora kan nan dogoggora bakka dogoggora. Kan kee kan hundumaa natti mul'atu. Dogoggorteetta namni dogoggora biyya namaati kan jirtu haala fedhii keetiinis fedhii kennalas waan sirriitti raawwachuu danda'a. Maaf natti mul'adhabdi waan akkas akkasii na mudatee jira. Maal yoon godhee wayyaa jettee maaf natti mul'atu. Bakka namni akkamitti kana himata ree amma sodaadhe qaba yeroo sana bakka namni kamiyyuu ko biyya ormaa gaafa deemu hojjedhee of jijjiiraa maallaqaan argadhaa malee rakkoon akkamii akka nama mudatu. Mucaan immoo siin kenninuu ati naannawaa isaa jiraadhu malee ati bakka inni jiraadhu malee mucaa siin kenninuu naan jedhaan immoo akkasitti bakka hundumayyuu garaa nan jabeeffadhee dhufe garuu jabeeffachuu hin dandeenye. Amma haala kanaan yoo hin deebisin jedhe siif jedha isheen kan mucaa rakkoon qabu haadha isaa ta'a. Maal godhare? Mucichi immoo mucaa durbaati moo dhiira dura? Inni illee mucaa dhiiraati. Mucaa dhiiraati. Inni rakkoon qabu ishee ta'u. Ibsimi jedhati. Maal godhare amma immoo hin dandeenye qaba qanaan taasisanii obsannaan obsuu hin dandeenye. Kanaafuu itti deemtee amma isa biyya ormaatti dhiyeessaa jirti. Maal godhare ishee? Kam ishee maal godhu? Hin dandeenye akka kanatti immoo. Maatii mucaa kan keessa dhoowwatu isaan jirti. Kana isaan immootu biyya kana keessatti akka guddatu hin barbaadan kan. Hin beeku waan ta'eef haala jireenya biyya keenyattis waan tokko tokkoon hubatu. Daa'imni immoo asitti dhufee akka hin barree hin beeku. Maaliif daa'ima asitti dhalate yoo ta'e rakkoo hin qabu. Achi dhufee immoo asitti baruu dhiisuu danda'a. Kanaaf nu dida. Ayis zoroo haa ta'u na dhoksuufis yaaddu maalis ta'u rakkoo hin qabu. Garaan jaallate gowwaadha isaatii gamatti waan kamiyyuu yoo ta'e ishee deemsaa jettu kanatti itti waliibsiisa. Amma isaatii kanatti deemsa itti waliibsiisa. Maaliif sila garaa jabeeffadhu waan ta'eef ammallee garaa malee jabeeffadhu. Akkamittiin? Ammallee garaa kee jabeeffadhu. Akkamittiin? Maaziriinis faaziriinis amma akka kanatti kan gaarii jechuudha. Yoo mijaan agarraa siinillee mijaasii agarra haala nageenya biyyaatiif si arguun ulfaate. Ammoo deebisee dhala keenya immoo yoo magaala jedhanii kan isaan eegan. Innaa rakkoon qabu biyaansi
mucaan dhalatee ka'ee ji'a jaha saddeet booda maasiriitti mucaan dhalaa deemtee mucaa fidee dhufta. Achiin booda Okay, mucaa isa kanas kana asitti dahee ati kana maazariidhaan kennite kana ani maasirii immoo mucaa achi dhaqee fidadheeshi ji'a kazaas. tokkos ta'u ji'a lamas ta'u deemtee wanta jiru ittiin dakaatee mucaa araasinni ishee fayyattee ittiin dakaatee mucaa kanatti jiru fiddee dhuftee haala danda'ameen biyya barsiisuudhaaf isallee yaalla. Maasiriin bira turtee mucaa qabdee hin qabdii jechuudha. Yeroo sanatti immoo yoo waaqayyo achi nu ga'ee harkaan nu hammachiise jechuudha. Achi amma mucaa kan koo kana daheen mucaan kan koo isa kana daheen asitti maazarii kennee achi ga'ee immoo mucaa achi jiru fidee dhufee tana wajjin jiraanna. Inni akkamitti yaaddaati? Isaan immoo ishee jedhanii naa kennu mucichicha. Sii kennuun illee sii kennuu baatan illee haala jiru yoo asirratti yoo nama si dhaga'u yoo ta'e itti wanta jiru yoo ittiin teette inni sa'aatii kanatti mucaa natti gadhiisa. Mucaa sa'aatii kanatti natti gadhiisan jiru mucaa raasii sabateef natti gadhiisa. Ani immoo gara haadhaa sabateef mucaa kana malee immoo jiraachuu danda'a. Mucaa kana bulee kee natti dhaga'ama. Nyaachuu dhuguu isaa utuu hin taane gara dhalaa sababa ta'eef natti dhaga'ama. Hirriban dhaga'ama. Isatti nimni amma kanan ture deebi'ee gaafa rakkoo kun nama mudatu immoo isatti illee deemeetii fidnaa. Deemtee fiddaan rakkoo kan guddisa. Waan nuti nyaannee Achi dhufee nyaata nu achi rakkoon qabu ati amanamtee itti keessa kee amansiiseerta. Kanallee dahiitii maazarii naa qabdu agasitti dhaqeensa sanammoo fidiitii ni guddisnaa rakkoo hin qabu jette keessa kee amansiiste rakkoon qabu. Keessi kee amaneera garuu mucaan sun dhufee asitti yoo hin bara jarri sun yoo ishii jedhanii natti kennanii. bakka biyyaansi yoo baay'ate yeroo dhabnu rukkisuu danda'a isa booda hin bara. Yeroo nu rukkisuu danda'a. Kuni amma sababa nana cannaqamee akka si gaafadheef immoo keessi kee itti gammadeetuma waan hundumaa itti amantee fudhatte. Rakkoon qabu amma amanuu baadhullee jechuudha. Isin jaalladha yoo ta'e jaallannaan furii hojii jibbinaan shirtoo hojii dhoromuun gafamu. Okay. Yoo si jaalladhe beekama gunni gajjina kan si jaalladhe. Namni immoo guutummaa guutuutti guutamuu jiru. Namni walumaa gala rakkoon qabaa rakkoo isaa garuu himachuutu isa maaliif kanaan dura sitti miira girsiinnatii qabdaa jedhee sitti miira kan na dhokatee jira yaadamuu. Bakka kun immoo ala nagaa waan kana dura akkoo sin dhoksine isa kan ammoo xiqqoo baay'ee ulfaata si. Amanee garaa guutuu si amanee wanta jiru walumaa gala garaa guutuu si wajjin jiraata. Okay. Amma gaafa waan akkasii jirattu har'a deebi'ee sababa kanaaf lakkeen si wajjin jiraatu jechuun akkoo hin qabu. Ammumna kiyyatti waan irraa eegamu narraa wadda nan guddisa. Okay, maalumaafuu amma akka kanatti deemuu siin ayyamu. Kana booda deessee mucaan gujii ajaa ta'e maazariitti keenee kaachii booda dhaqxee sanammoo haala sirreessitee toonii ishee osii jedhan fiddee dhuftaadha. Atutuun deemsiin jedhee amma deemtaatu kun gabbata. Maalli godha dhiyaan immoo akka garaadha ka maal godha. Bishaan jirkan tokko bishaan litrii kun fiduudhaaf wanta kana agartan akka ta'uuf yoo akka ta'uuf agartee beektaa. Sirriidha kan immoo garuu immoo to'atti. Maal gochuudhaaf immoo kanatti. Garaan immoo beektaree waan akkasii yaadu koo waan kamiyyuu bakka osuma hin dandeenye yoo jechuudha. Haati takka koo waan tokko dhala isheetiif jettee jechuudha. Maaliif dandeessee osoo hin taane waanuma hin dandeenye kana nan danda'a jetteeti. Keessa ishee amansiisi yeroo kamitti hojjedha. Maaliif kun nama kan birayyuu waan jirudha waan ta'eef shamarran dubartoota kan birayyuu waan jirudha. Malee danda'ee osoo hin taane nan danda'a jedhee keessa amansiisuu qaba waan jedhu yaadanii. Kanaafuu amma bakka amma jara sarartee hin ta'uudha. Deemuun ta'uu jechuudha. Jara sarartee jirta. Dhuguma naasaara dhugaa amma yoona. Dhugaadhuma naasaara. Koo paaspoortii noormaaliidha akkasitti agarsiisan. Paaspoortiin yoo cirte immoo ba'a garuu paaspoortii ciruun furmaatan ta'u. Isa paaspoortii ciruuf. Kana garaatti baay'ee indagana mana namaa gola namaa keessa gurguruuf maal ta'uudhaaf isti yaadamma ishii haa ta'u maal bukkeera bitanatti
nama kamii bukkee Isaanuma harka jira maaliif mucaa isaaniiti waan ta'eef isaanuma bira jira. mucaa Kanuma jaraa waan ta'eef isaanuma bira jira. Nama biraa bira hin jiru mucaa. naafiyyoon achitti mucaan kan jedhamu isaan wal bukkee jiru waan ta'eef isaanii waan ta'eef kun immoo hangayyaa ormatu waan arguuf hin qabu jechuudha. Mucaan kan isaanii bukkee jira asitti deebii mucaan asitti godhama asitti mucaan irra deebi'ee booda inni deemtee kan mucaa jechuutis yakki deebiin hojjetu kan jettu yookiis mucaa kan jedhu booda waan murteessu murteessu. Keenyee nama guddaa nama bishaan dhuguu nama biroo liqimsitti keenyaa sabni wanta ta'uu qabu goona jechuudha. Maaliif hin jennee amma naafatti kaleessa jireenya inni jalqabne haa ta'u jireenya deemne si wajjin jiraachuudhaaf ati illee jireenya ta'ee jennaan jiraachuudhaaf maatii kee abbaa kee haadha kee irraa walumaa gala jireenya obbolaa kee irraa adda baatee kanaaf jireenya jalqabu. Ayi har'a mana kee mucaa achi qaba mucaa qofa dhufa akee mucaa bukkee jiraadhaa natti fakkaatu. Abbaanis bukkee jira iddii ta'e kunis bukkee iddii ta'e mucaa waan itti godhu dandeessamuu seesee dawwaliitii hubadhu maal keessa qabu. Okkee bakka karaa jala sararteertaa jechuudha. Ishee bakka paaspoortii fidee noomayyuun godhu amma bakka antinidha waan keessatti maa fide paaspoortii. Rakkoon qabu fidee. Laan kudin kaaqoo isitti namaa fide ishee bakka fide. Kan amma jala sarartee imayya bagootee fi bakka waan teessitti maati. Innaa maalumaafuyyuu yaadni kee yaada baay'ee bareedaadhasi. Fudhee jira rakkoon qabu bakka akkuma sanatti han deemee fudhadhee dhufa kanas hin danda'a achii booda dhaqee mucaa koo fudhadhee dhufaati. Innaa hundumaan iyyuu jechuudha gaafa dhageessu hundaa'u kana olitti dallantee waan baay'ee naan jetta jedhee baay'ee sodaataatii jalqabee egaa dhugaa dubbachuuf mucaa achiin qabu hin deenyees. Innaa firaankiidha. Innaa biyya ormaas deemuu barbaadee miti bakki dhaqes dhimmi nan ooles waan biraati. Garuu yaadni kee baay'ee bareedaadha. Innaa hordoftoota keenya yaada kana hubattanii namoonni baay'ee sirriitti dhugaanis ni jira. Hin beeku maaliif jennaani mee ilaalcha inni qabu kana namoota kaawwaniin madaalchisuudhaaf namoota miidiyaa gurguddaa biraan akka geessan abdiin qabaa namoota baay'eedhaaf sheerii gootanii sirriitti akka yaada keessan itti kennitan waa baay'een abdii isinirraa qaban isiniin jedha. Kunoo kaameraan achi jira ampiraankis godhee inni nirrii barraasi dhorkee amma yoonas teechises kanumaafanii kaameraa sirreeffachuu dhaqee malee mucaa achiin qabu waa tokko yoo hin jiru firaankiidha. Kun kaameraan achi jira. Kun ikkoon daawwan waan firankii ta'anii barumsa guddaa dabarsite qooti. Dhugaa akka kanatti haasoftan seenee dallantee kaatee akkamitti kana uskite jettee waa baay'ee naan jettan see garuu ati baay'ee keessi kee obsa qabaa obsaa waa hunda haasoftee jirta hundumaa bu'aa galatoomii amma immoo isa dura dhiisee akkana hubannoo jenna sirraan sii qabda. Bishaan dhugachuu bishaan. Innaa ani hordoftoota keenya akkuma argaa turtanii dhugaan isiniin jedha. Inni sindaa'u ani amma achi faalaalaa bakka kaameraan jirtu arga jedhaa ture hin agarre. Innaa hubattanii jirtu. Kanaaf mee maal akka itti dhagahame isin yaa dubbatu viidiyoon baay'ee dheerataa waan ta'eef dura nagaa gaafa dhugaru maali? Afaanatti mancu. Maarri achi laayika kaameraa namiti. Akkasii. Ay nagama gaafa dhumaa siin jedhu amma rifaatu keessa hirkasi waan ta'eef takka turteetti mitineetti. Rakkoon qaba. Nagaa gaafa dhugaa bakka hin cufne. Firankii taate moo hin taane waan sitti dhagahame sumaan dubbadhu. Nagaan isaarraa waaqa isin godhatu. Bakka tachanaa godhatu. Nagaa ta'e isin godhatu. Nagaan ta'e isin godhatu. Firankii taate miti
Ay, walumaa gala namni natti hin fakkaanne waan akkanaa irratti hin fakkaanne afaan koo keessaa isaa biraa barbaachuuf immoo maal jedhamu maal jechuu barbaadde waan jedhamu wayii natti dhaga'amee ture. Maaliif yoo xiqqate waggaa lama waggaa sadii waggaa afur kan beekaa amma ammaatti garuu biyya tokko natti dubbatamee hin beeku dhagees hin beeku ture gocha kana. Innaa kanaaf jecha xiqqoo natti dhaga'ameera. Maarree kana duraatis akkasuma narraa dalagattee amma rakkoo qabu. Innaa firaankii taateerta garuu parsantii 100 taateerta garuu mootuu akka kanatti tasgabbooftee haasofta jedhee tasuma yoo hin yaadne boru bultee immoo narraa kan falachuuf akka hin yaadneeti. Innaa kana malee garuu dhugumatti immoo kana booda waan hin jedhus keenya jiru miti garuu dura ani siif nama gilxiidha moo nama waa si dhustaa ture ture. Anis kan inni natti hin fakkaanne kan inni Waanan kana dura dhugaa jiru sitti dubbataa ture. natti dubbatameeru akkatti na dhugateeru. Bakka walumaa gala nama gilxiidha. Egaa hordoftoota chaanaala keenya akkuma argaa jirtan kana dhugaan isin jedha baay'ee tokko jechuudha. Mee ana miti ana qofa miti isinillee bakka kana bu'aati waa baay'ee ilaala madaalati. Achi booda yaada keessan koomentii jala nuuf kaa'aa isiniin jenna. Kana fakkaataa mee hanga viidiyoo biraa walitti deebinutti immoo turtii gaarii isiniin jedha. Baay'ee isin jaalladha baay'ee isin kabajna. Laayik, sheer, koomentii gochuudhaan sirriitti nu jajjabeessaa. Jajjabinni keessan baay'ee hafatan isiniin jedha. Nagaan nuuf